laal waan isin jettu hordoftu ijoolleen kuweetii keessaa nama godhanii hin danda'anii ijoolleen Itoophiyaa illee uummata kakkaafatan jedhanii. Kalama kan kekana yo inamile wajib kan kele jarbu baade be kita rabbi jarga jira. Nama nak kana kafatin kafatin akka kabaatu kafatin. Yo makana tezi. Jala gari la waitu.
Kuna gimana baka? La haula wala quwwata illa billah. Kaiti. Bari sinagaa sinitani marakkoon qabu dhungoon marakkoon qabu jettan akkamitti rakkoon qabaanneedha. Hamzaa bichaatu dhungachuu qaba malee abbuma barbaade dhungachuu qaba. Kan daganaa immoo shamarran abdii kabaja qabdi. Akkamitti akkana nuun jettani maal nu ijoolleen absi nama hunda dhungannaa? Shamarran abdii galaanaa abdii waan galaanaa abdii dubartii dhiira hunda dhungatti jedha. Adurreetu maaliif gara gantummaa fiide? Laa gandummaa miti barani gandummaa miti bara. Garuu immoo nuuf kabaja qabna ijoolleen absii kabaja qabna. Nama hunda dhungannu akkamitti akkana nuun jedhani maqaa nutti baaste. Hamzaa bichaatu dhiishii dhungachuu qaba malee ijoolleen takka takka rakkoon qabu abbaan barbaade dhungachuu danda'a jedha kun dhugaa moo sobaa? Qoy Hamzaa situ Akkas taate si maaliif gurbaan wanni si dhungate reefu maaliif si dhungate gaafsan? Wantoota dhungate lakki ta'e dhugaa rabbeessa. dubbii qabu akkam jirtan isaa hoo kana haati baate abbaa nama jaltoo illee dhungattutti fedhe isiiti. Abboo nu waan nu gadhabee jira. Waan kiyya Qabana kana yoo haati baate kana yoo dhungate waan nama dhungatee dhiisaa gatee dhungate abboo. Gurbaan lama kana qotuu beekaa beekta gurbaa irratti waa argitee dhungatte. Lafa takkanaa dhungatti jala waa jabeeffata namni amma fakkeenyaaf Gaafi isinirraa qabe isin lamaan warra seene kan akka amma jaartiin ta'e nama biraa hoo dhungatte yookaan akkam taatame. jaarsa qabda haati baate. Jaartii moo? Maal Hamzaan jedhanoo? Hamzaan jedhanoo? Dhagaye. Hamzaan jedhanoo? Ani awwalumaa siifaatu illee yoo ollaa galeeyyuu mana san gurguradhee achi deema malee rabbuu ollaa nan galchin jaartii ta'uu misin nama yooma isin ollaa taatanii guyyaa qiyaamaa Akka amma jaartii ta'e qabde jaartii ta'e qabbaatee nama biraa hoo dhungatte ishiin nama biraa hoo dhungatte kana akkam gootame? Jaartii xiyya jettaa moo jaartii xiyyaa miti jettaa? Dhagaye miidiyaa yuun fayyadamtu akkanumaan as baatee sirraa shamarran akkana shamarran akka waan jinniin Wallaahi akkas bakka dhiirummaa jechuun akka amma miqaan kun dubbate shamarra takka dubartii takka miidiyaa isin hordofte taanaan silkii san fuudhii jalaa caccabsi. Yoo nuukiyaa biti itti kenna waan sitti daawwattu. Wanummaan ofii ayyuu qabattummaa ayyuu waan galagal gaafate. Yaa rakkoo qabu isin yoo karaa irratti maaltu beeka waan rabbisu. Obboleessa waliin dalate mana seenu yeroo mana hin jirre jaalatti. Mana san Bakka karaa kan ati dhiira wallaahi ati dhiira bakka. Dhiirummaa keessaallee qaxxootee wallaahi dhugaa kurreef dubbate qabattoodhaan hidhatteerta surree keenya. Maasha Allah. Abiyyaa masirraan baafnee wayitii biyyaa qabaate. Abiyyaa amati na sassaabe yana na dhaqqabu. Ideesan inni Isa dura baate jechuudha. Maasha Allah. Gaariidha bakka ati simaatamaa akka ta'eetiis rabbiin siif haa godhu hoo qabaattellee isibatti hojii qaqqaban. Ammallee intalli kun garuu jaarsan godhanne isii heerumte nagarre kaayiroo sitti ta'e malee ni kaa qabaatte qabaachuu kaasee kuman qabu. Sittima asirraa abdii kumeeti jedh abdii kumee jedh jaarsa eenyu tokko wayillee hin jira harargee keessa nama lama ta'anii nama afur ta'anii. Kalli walli warra koomantii kanan dubbisina kalli walli wallaa koomantii hin dubbisina aan koomantii gad jedheetu ilaalu ija maaliif wanni karaa sirra gabbayeef nama waa jechuuf himi achi garagalee as keessaa bayeetti waa'ee kana dhabees afoin qoosaan jirra malee keessa namaan jedhaatiin jiru kunni warri koomantii ajaa'ibu irra ilaalina. Anamma reefu naa galee dubbii. Reefu ka amma haati baatee gisee jira itti. Reefu ka kaayiroon Dubaayii natti fakkaachuu. Reefu ka kaayiroon Suudii natti fakkaachuun jetti. Maali reefi ka dhungoo jalqabee lafa dha'uun reefi ka amma singili hin dhabamuun reefi ka anamma maal shakkabeyten Intaloon otoo badii nama hedduu raajaa jabbo. caqasa sila zambiyaadha faatee anamma mucaa kanaaf hin booye mucaa kanaaf booyaa jira jaartiin isaa argitee akkana isaa afaan keessan guutu taana wayi daa'ima kana gattee biraa deemti jedha
Sabboon tusanii miti haati baate afaan dhedheeratti tafa jedhe boriiftaa waa ijoollee waliin na ija ulee daddabuuran dadhaba gaafa jira takka lama ani beeku yaa rabbi lakkisi malee.